Cerra jirtu hordoftoota doftota kanaale as taajtiib hundaafu laga gammaddaniin isiniin jaa arra viidiyoo baay'ee isin barbaachisu tokkoon hojjedha. Inninis tiivii 2024 eegalee jira. Tiivii lootariin sumaanuu warri maatiin ta'iin chaanaala qiyyaa sabiskiraayibii laayik sheer naa godhan jaa. Walumaan itti seennee akkamitti akka guutamuu qabuu fi weebsaayitoota akkam jalaa akka kan sirrii kan dogongoraa yeroo baay'ee namni keenya dogongoraan guutuudhaan inni kun hin bahuu fi saniifuu eeyisa jala guutnaa weebsaayitii sirrii kam jala guutnaa isteet dipaartimentiin kan sirrii instiraakshinii qajeelfama sirrii kam jalatti akka guunnu hanjuu waliin ilaalaa jiru itti seenuudhaanii itti seenaa walumaan haa hojjennu. Amma biroozarii ni banannaa. Biroozarii erga kompiitara irratti bantee booda diivii lootarii itti barreessita. Diivii lootarii jechuudhaan itti barreessina. Diivii lootarii yennee erga barreessinee booda kan sirrii fi sirrii ta'uu dhabata akkana ofirraa laalta. Erga laalteen booda elektirooniik daayiversiitii viizaa kanarra kiliik godhuudhaan isa sirrii weebsaayitii sirrii harkataa jiru. Weebsaayitii sirrii isa kana. Maaliif yeroo baay'ee namni keenya dogongoraan guutuudhaan isa kana dhabuu danda'a. Carraa kana asumaanuu mokoraddaan jaa inni sirrii isa kana US Department of State jechuudha. Kanatti walumaa jalqabaa irratti weelkaam jeessii eegala. Erga weelkaam jeessii dhufee booda maal asirra siima yoom akka eegalu. Akka lakkoofsa Itoophiyaa kaleessa yookiin 25 eegalee jira. Oktoobarii 5 banamee jira jechuudha. Galmeen naa oopiin siin jaa horsiisee dipaartimenti weebsaayit foorza 2024 daayiversiitii ibsaa piroogiraam is naa oopiin jaa banaa jira jechuudha. Of galmeessi dandeessa, namallee galmeessi dandeessa. Garuu isa sirrii fi sirrii ta'uu dhabasa seentee ilaalu qabda. DV 2024 registration yeroo itti ittiin kana siif fida hedduu jira jala isa kana keessa inni sirriidha. Isa kana elektirooniik daayiversiitii viizaa piroogiraam jechuudha. Jiboota oopiin jettaanii yoom akka cheek godhattu foto instiraakshinii jira. Galmaa'uudhaaf asiin seentaa jiboota yoom akka bahu inni oolu cheek bitiin as keessa cheek kan itti ta'uu jiru. Saniifuu asirra dubbisuudhaan qajeelfama kana isa sirriidha asirraa guuttatta. Fakkeenyaaf amma instiraakshinii isaa jira. Footoo instiraakshinii jira. Kana walumaan ilaalla. San dura garuu inni akka dogongoraan taane kanatti USA Department of State Bureau of Consular yee jira gubbaara siifaa. Yooma akka ilaalaa jiru dandeessu. Amma fakkeenyaaf DV 2024 cheek bitiin yooma akka cheek ta'u. May 6, 2023 up to November. November 20. November 2024. Check kata wechu. Malini divin 2024 in. Kana mago no wechu. Photo instruction in sakani jira. Fakkeenya footoon yeroo hedduu footoo irratti ay manziraa yookiin ay gilaasii kaachuun hin barbaachisu. Morma jallisuun hin barbaachisu. Baakgiraawundiin isaa adii ta'uu qaba. Amma footoon akkanatti mul'achuu qaba jechuudha. Ragaan isaa guutuun isa kana yoo fudhatte ni mul'ata masirriitti. Footoo kana yoo fudhatte amma fakkeenyaaf ni ta'a. Inni kun immoo dimimmisee jiran ta'u. Kunni hin ta'u. Kun immoo ni ta'a. Kunis hin ta'u. Maaliif gama tokkoon dukkanaa naannoo dukkanaa kana irratti guutuu hin ta'u. Kanaafuu footoo sirrii ta'uu qaba. Instiraakshinii kana gaama akkamitti akka guutamu viidiyoo gabaabaa bareedaa ta'een afaan oromootiin isin hojjedha. Konvertii afaan oromoo godhuudhaan. Isa kana guutuudhaaf asumaan seentaa. Asumaan seenuudhaan galmeessuu dandeessaa jechuudha. As keessaa. Akkana siif itti bu'an fi irra kilii goote maal irratti asirra dhufte biing intarii ajuu irratti intarii ta'anii yeroo amma jirtu kanarraa galma hundi hin ta'a jechuudha. Waan sirrii ta'etti guutta. Akkamitti akka guuttan afaan oromoo jijjiiruudhaan foormiin qopheessee jira. Saniiniin
Sinif, Gadisa, Rogobaboda, like, subscribe, share, Nagoranja channel, Rija, Galatoma Gira Dama.